dhimma keenya. Qophiin kun dhimmoota hawaasummaa garaagaraa irratti kan xiyyeeffatu yoo ta'u, Population Media Center gargaarsa maallaqaa mootummoota gamtoomaniitti dhaabbata fandii dhimma uummataa UNFPA irraa argatuun qopheessee raadiyoo OBN irratti kan isinii dhiyeessudha. Dhimma keenya. Jechuun amma wanni gaabboonni jiru bakka jechuun bakka yeroo saniif osoon barnoota kiyya muruu baaddee jee bakka hedduutu kaan sheenaawa sila duraanuu sheenaa fi eegiin gamuun boodaatti jaanii ni sheenaawa ni gaddaa hiriyaati tafaratti amma 12 barachuu jirtu yeroo narkuus ni bakka haamileen na caba kana hunda ijoollummaan na godhe maaliif beekee waan hin ta'iniif ijoollummaan na godhe. Attam jirtu dhaggeeffattoota keenya har'a yaada qalbiin gara aanaa baabbilee isin geessine seenaa shamarree amma sagalee ishee dhageessan kanaa isinii dhiyeessina. Shamarreen kun himimmaan ishee haqachaa seenaa ishee tokko lamaan nutti himteetti. Nutis miira keenya to'achaa ija keenya himimmaan calalu susukkuummachaa dhaggeeffanneerra. Akka dhaggeeffattan isin affeerra. Kun Population Media Center deeggarsa maallaqaa dhaabbata fandii dhimma uummataa mootummoota gamtoomanii UNFPA irraa argatuun qopheessee kan isinii dhiyeessu qophii dhimma keenya jedhu 14ffaadha. Qophiin kun torbanitti al tokko sanbata waareen booda sa'aatii 7 walakkaa hanga 8tti raadiyoo OBN irratti kan isinii dhiyaatudha. Shamarran otoo barnoota isaanii galmaan hin ga'atiin, otoo sammuudhaan hin cimiin, ijoollummaatti jaalala jalqabuun miidhaa qabaa ta'uu hin qabu. Karaattis nama hambisaa kan jedhamu lafaa ka'amee miti. Jaalalli yerootti sammuu fi qalbiin ititan, yerootti waan tokko raawwachuun dura badii dhufuu malu dursanii yaadanii murteessuu danda'an irratti umurii yeroo ibiddaa sanarra darbanii otoo ta'e gaariidha. Ta'uu baannaan garuu xaxee kuffisuun karaatti nama hambisa. Booda gaabbanii akka itti deebisan hin qabani. Dubreen irraa seenaa ishee dhugaa nutti himtu kun ijoollummaa isheetti sobamtee, sossobamtee, dogoggora raawwatteen bu'aa ba'ii jireenyaa keessaa ba'uu hin dandeenyeef saaxilamteetti. Rakkoon maatii dhiibbaa irratti uumeera. Attamitti maal taate ishee marraa dhageenya. Ayyaana Abdulatiif naan jaan magaalaa Baabbilee. Akkinitti guddadhee aanaa daa'imaatii ummaatii abbaa kiyya addaan ba'an. Yeroo addaan ba'an osoo nifiin eegee isaan addaan ba'an maatii akkootii biratti hin guddadhe. Akkootii biroo osoo hin jiraachaa jiru kilaasii 5 yeroo ga'u ummaan tiyya na fudhatte. Ummaan tiyya na fudhattee sanboota deebi'ee osoo ummaatii bira jiraachaa jiru iska 8 kilaasii baradhe. Achitti hoggaan baradhe Baabbilee ummaatii biratti deebi'e. Hoggaan akkootii biratti deebi'u sanboota abbaa kiyya bira dhufee isa bira galeen osoo isa bira jiraachaa turu. Barnoota kiyyaas ka sagalii baradhee hara dhaabee jechuun ittiin deebinee eegaan dhaabee. Wanni inni dhaabeef barnoota bakka osoo nama mucaa tokko bilbilaan wajjin haasofnu innis ijoolluma biyyaatii galduma tokko kana bakka deebi'ee osoo wajjin haasofnu osoo wanti jennu sobomeef jechuun. Chumatti ilmoo natti haftee sanboota waggaa ilmoo natti haftee booda barnoota kiyyaas haratti mure. Osoo achi jiraachuu jiru ilmoo na guddattee baachii seedinatti aanaan ka'ee kutee hara jijjigaa. Barnoota dhiisee deemee jechuun biyyarraa. Jijjiga dhaqee obboleettii xiyya bira achi turee ilaa hanga baatii 6 taa'ee sanboota aanaa baatii 6 biyyatti deebi'ee gad deebi'ee abbaa kiyya biratti. Yeroon abbaa kiyya bira gad deebi'u abbaa kiyyatti dhiyaaddee akkanaa abbaa akkanaan ta'ee jee himeef achi booda abbaan kiyya furmaata naa godhe jechuudha. Sanboota inni eenyu ta'uu ni beektaanaan jee eenyu beekaa jennaan hayaanaan jee manguddoodhaan dhaqee gaafate. Yeroo gaafatu innis yeroo saniif barataa waan ta'eef innis yeroo saniif barnoota irra jira Haramayaa Yuunivarsiitii jalaan dubbanne jechuudha jalaa didan. Baatii 8tti polis xaabiyaa fidee himadhee sanboota naa dhiyeessan qabanii naa hidhanii achi booda yeroo
zaatii damee afurii fidhamee gadhiisan bahee jechuudha. Bahee maaliif gadhiistan jennaan hojii barbaada deemu jira qabuu hin dandeenyu nama hojii barbaada deemu jiru naan jaan. Achii booda hanga daltuu eega daltee booda furmaata harkatta malee osoo hin dhalle furmaata harkattu naan jaan. Itti dhiisee hanga isiin daltuu jaanii deemee dhalee dhufee baatii takkatti. Achii booda eegaa naan dhalee booda dhufnee isa mana murtii deemnee kasisnee itti baqa dhiyeeffannee achitti gaafannee ani beeku jee na sobee ture yeroo saniifis ani siin beeku jee na kaadee yeroo saniif maallaqa inni na ergee baasinaan jee waan hunda bakka walii dhufnee haasofnee maaltu jira ni jira yoonni kana jee na gaafate. Himee hunda xaleerra barreesseetiin ture. Sanbooda eegaan dhalee booda ilmoo laalanii maal jaanii abbummaa fudhatee jechuudha. Inni yeroo saniif gidee naqatu bakka mana murtii ballama nu qabanii ballama sanii dhufne ni hafi. Sanbooda pirezidaantiidhaan dubbadhee ni wal mareedee isiin naaf dhiyeessitee jechuudha. Eega dalagaa qaxaramee booda naa dhiyeessitee gaafatteen yeroo gaafattuun bakka wanni kun dhimma tun dandeettii si fakkaatti kanarratti kakuudhaaf dhufe tara duraa kakuudhaaf dhiyaatu jaaniinti kakuudhaaf dhiyaachuudhaa dhufe. Yeroo kana pirezidaantiidhaan maal hin jenne beektaa wanta kanaan ta'in wanni ati naa taatu ilmoo tanaa fi isa waliin laaleeti. Waan irraa murteessaa siif beekan jeen. Haayaan jettee yookiin ni dhiyaate ilmoo dura kaa'ee waliin laalan. Ogaa waliin laalan waan agarru kana kakaddu siin hin jennu innaa saniifoo ibiddatti deemsiin hin jennu abbummaa fudhadhu ilmoo lafarraa harkatanuu ni guddisan ijaaniini akkasitti haayaa jee mashruufa naa muree jechuudha. Jalqaba maqaa mashruufa baatii saniif uummata akka naa muree iska baatii jahaa osoo abbaan kiyyee baqa osoo shari'aa tana jirru abbaan kiyyee du'e yeroo abbaan kiyyee du'e booda baatii abbaa kiyyaa du'ee baatii torbamu akkana inni mashruufa 2,000 nu godhe jechuudha. Amma 2,000 san nu erga gideeni fin uffata feetii. Jechuun si fuudhaa sanaan hin jenne naaf inni jaalala hojii haasawuu keenya. Ammata Afriisaa fi inni ammata 5 irratti wanni kun ta'e jechuudha. Garuu si fuudha jee na sobne. Innaa saniifuu ammata 4 wajjii haasawini ammata 5 irra wanni kun nattaate jechuudha. Jechuun bakka yeroo saniif walagarree walit dhufnee wajji turree galgala sanumaa boodatti nattaafnaan hin beeku naan jee bakka as hin beeku maaliif nattabattaanaan jee yeroo saniif naallolee anis irratti hin dawwallee baatii takkatti himeef. Sanbooda iska baatii sedii dawwalee sommana keessa baatii sedii anaa ta'een irra dawwalee wanni yoo hojjetu dhugaadhaa maaliif na taphataan jee dhugaadhaa jennaan hayyee harar hottuti harar walagarree wal mari'anna naan jee hayyaa jee harar dhaqee yeroo haasofni jira jennaan ishee eegakas taate maallaqa siifin ergaa akka malaa godinaan jee yeroo san baatii 4 seeneetiin jira akkamni ba'uu hin danda'amu naan jennaan akkana naan jaanii jennaan baqaan hin beeku baqaa kiyyana kaasin heeraa fi seeraanuu karaa fiiteen nokkottu naan jee. Hayaa jeeni bakka caljeetti dhiisee jechuudha. Sanboodaanis deemee baabila irraa bahee jijjigattiin galee achii obboleettii bira turee dhufee obboleettiin xiyyaa abbaa kiyyaa gidee himtu. Abbaa kiyya dhagee akka rifanne jee deemee dhufee itti himee akkasii hayaa rakkoon qabu duraanis si gorsii duraanii taa'isiin jeenaan jee abbaan kiyya. Caljee baqqaanis hoggaan dhufu himee fi ilmaa buluutii ganda keenya hoggaan jiruun bakka ka'ee yeroo ganda isaanii dhaqee gaafatu gandi isaanii dura deddeemanii bal'aa manuma qabaniif dura deddeeman sanbooda yeroo sanaanis baatii 9 seeneetiin jira. Anuma baatii 9 seentee inni deeman jaan. Kanaaf poolis xaabiyaa dhufnee dhiyeeffannee qabanii yeroo saniif naa hidhanii akka tasaa walagarri anaa xalayaa barreeffatee deemu jirtu isaa taa'ee buna dhugu jiru na yaamee na dubbisee isaan barbaada deeman. Kanaaf kunni na dubbisu caljeesmaan nagee jeeni bira kutee tuuta jee baabaa kiyyaan dhaabbadhu laaleete kunooti jeeni deebi'ee poolisatti fidee yeroo poolisatti fidu poolisni dhufee fuudhee hidhee dhiyaatan ni beektaa jennaan hin beeku ni beektaa hin beeku isii sana beektu hin beeku akkasii yaayaa jaaniini bakka. Jaljaanii qabanaa hidhaa jirtiin dhimma dubartootaa jechuudha.
qabdee hiite yeroo hiitu sababni hidhamu Somaaliimnaa jeelollee abbaa seeraatiin baratee ture. Maaliif hin dabara rakkoon hidhamuuf hojii jeelollee rakkoo jedhamtuuf siif himnaa seen ijaanii ni hidhan. Halkan sadiif achi bulee waalidkaa keessatti waalidkaa isaa aadaa fi abbaa isaa yaamaa jaanii waraqaa abbaa kiyya kennan. Itti geessee ganda isaanii dawwalee hin dhufin haaja'uuni hafaa haaja'uuni hin beekne gandi isaanii hin dhufne hafan. Sanboota ganama isaasitti tokko dhiyaannu. Isaa bakka ammaan tananii gaddisnaa akkana dalagaa barbaada deemu jira naan jetti dhimmi dubartootaa. Maaliif gaddis taa'ennaan abbaa seeraatiin baratii nama kana dalagaa barbaada deemu jira hidhuu hin dandeenyu naan jettee gaddisti. Bakka anis yeroo saniif xiqqoo turraan numaan dalee dhallaan manuma murtii dhaqeetumaan galmee banadhee achumatti shariyaatti godhee kabajamuun akkasitti furmaata naa taate jechuudha. Shamarreen kun rakkoo ishee quunname kanarratti erga abbaan ishee kan isheen jaallattu jalaa du'een booda deeggarsaa fi jaalala maatii dhabdee akkasumas dhaala abbaa ishee dhabdee mucaa umurii malee deesse guddisuu dadhabdee rakkoo dachaaf saaxilamteetti. Anamma rakkoon na jirtu rakkoo mataa kiyyaa ummaatiyyaas abbaaf jiraatu jirti. Mana siidaa osoo abbaan kiyya jiru isii bira dhaqeetiniin maalaan jee abbaan kiyya abbaa taa'ee hin dhaqinii maaliif dheetanaan jee na dorke. Ayi abbaa ummaatiyyaa na dalte dhaqeetiin fa'aa jeenetiin biraa kute. Yeroon isii bira dhaqu isilaaf dalaguu malee bakka jijjiiraman harkaddu akkaan barbaadu sanis hin harkaddu. Sanboota abbaa jaarsa siidaatti hojii wal dadhabne abbaa biddeenaa. Yeroo kana biraa deemee ilmoo isirra dhiisee biraa dhufe. Hoggaan dhufu daa'ima fiddee na jala dhufte. Ilmoo santeen irraa fudhadhuudhaan jettee na jala fidde. Sanboota bakka fudhadhee ilmoo tiyyarraa as ganda keenyaa mitiisi. Ganda abbaa kiyyarraayis bakka hin qabu. Ganda abbaa kiyyaattirraayis bakka hin qabu. Ammas ganda siitirraayis abbaa biddeenaa waliin taanuun. Sanboota ganda na guddisiisaniis nan fadan. Eegaan dhaleebota nan fadan jechuudha. Innaa saniifuu dullattii takka haadha mujaayitee jaaniini. Osoon eegaan dhaleellee isuma biraan ture isuma biratti hirkadhee isuma biratti waan hin harkadhee nyaachaa tanii dabeessitti dhiisaa akkasii jiraachuu jiru. Osoon akkana jiraachuu jiru obboleessa kiyya yeroon waa gaafadhu naaf hin godhu qabeenya inni harkaa qabus qabeenya gaafummaa ta'e abbaa kiyya addaan ba'an naaf mirkanaa'ee ture jechuudha. Yeroon gaafadhu naan deebisanii waan hin barbaadu san naa kannanii bakka. Seeraan gaafa dajee dhiyaadde jechuudha mana murtiitti. Yeroon dhiyaaddu isaanis bakka maalaan jaanni beeka. Inninis ilmaaf jirattii fi ateestaaf jirattii fi qabeenya kanas hojii qooddachuu qabaanaan jaan. Ani garuu wanni ani barbaade qabeenya kan ummaatiyaa fi abbaa kiyya waliin horan sanbichaa harkachuu barbaade. Isaan garuu isaanii hojii waliin lalaaquudhaa fi sanii fi kanaa waliin qooddatan jaanii bakka walitti nu hidhuu barbaadan jechuudha. Ani garuu akkas hin barbaanne qabeenya ummaatiyaaf abbaa kiyya gaafa addaan ba'an maqaa kiyya naa mirkaneessan abbaa kiyya gurguree hawwaara tanaan bitee dhaabe san qofaan gaafachuu barbaade isaan garuu kanaas sanis walitti hidhuu barbaadan. Innaa akkasitti rakkoo meeqaan jira rakkoo hedduun jira ilmoo isiniin guddifadha sanirraan akkaan fudhu sin harkadhu ummaatiyyarraayis waan takka hin harkadhu ganda na dhalee bira jiru abbaa kiyya eegatu jireenya kiyya naan tollee waan. Akkanumatti jiraachuu jira malee. Hanga jiru abbaa kiyyaa waa hundanaa godha. Egaa abbaa kiyya deemu namni tokko waan haan godhu namni tokko lallaalu. Maal feetanaan hin jaani ilmoo tanti akkaminaan hin jaani namni tokko lallaalu jechuudha. Innaa saniif waan rakkoo guddoon jira rakkoo hedduun jira. Jechuun osoo dalagaa harkaddee dalagadheellee namaa fada mana namaatiin jiraachuu jira. Yommuu isheen akkas rakkattu qabeenyi warraa harka isaarra kan jiru obboleessi ishee. Maaliif akkas garaatti jabaate laata? Gaafa abbaan kiyya jiru gaafa ilmoon tun natti haftee jirtu bakka sababa gaafa sana jibbiin illaan gaammaa na fadu gizee waa gaafa dhis bakka hin qabu saayinsii fidanaan jira. Amma soomana kana waan dalagaan dalagadu naa kan yennaan isaaf deetinsii kan hin qabu naan jee. Sanbootaanis hin gaafanne bakka attumaan dhiiseewu. Lingadda idarratti irra dawwalee ida kan akkamitti waan feetanii namni yoo hin qabaanne illee maal feetan? Illee hin qabu namaan ja'anii maaliif naan jennee kana hunda yennaan haaluma jiruuti saniifuu akkana naan jee caljeetumaanii irraa usee jechuudha. Sanbootaanis waan takka gaafa jechuun jiru harkadduun hin nyaadda ilmootii harkaddu aannan hin bitaa fi dhabuus ittiin dhiisa. Innis dhiyootana akkuma akka tokko bakka amala jijjiirrate duraan aannan feetii yookaan jennaaf erga amma dhiyootana amala jijjiirrate naaf hin erguma shurufaa bichaa erga saniifuu rakkoo guddoon na jira.
Dhaggeeffattoota keenya eegee fi gaabbiin booda dhufu jedhama mitiire. Shamarreen kun hiriyoota ishee warri isheen biraa haftee barachuu isaanii yommuu argitu baay'ee akka gaabbite jecha ishee isa dhumaa yommuu nutti himte miira gaabbiitiin. Jechuun amma wanni gaabboonni jiru baqa jechuun baqa yeroo saniif osoon barnoota kiyya muruu baaddee jee baqa hedduuta kaan sheenaawa sila duraanuu sheenaa fi eegiin gamuun boodaati jaanii. Ni sheenaa ni gaddaa hiriyaati dabaratti amma 12 barachuu jirtu yeroo narkuus ni baqa haamileen na caba kana hunda ijoollummaan na godhe maaliif beekee waan hin ta'iniif ijoollummaan na godhe innaa saniifuu osoo hin beekee kana hunda mudamu ni hin beekin ijoollummaan na mude. Caaltu qaamni kee furfuree garaan si tullaa'uun sababni isaa maali naa himin dhoysini. Yaa abbaa badiin toota honga dabarte waa beekeetii miti anuma duraa taate. Har'aata sobaatu qalbii toona hate ijoollummaa matiyyaa na galaafate. Barnoota kiyya karaa muruu kiyyaafis hedduu takkaan ifitti sheenaa'ee gadduu jira. Innaa akkaan barbaadu san dhabuu kiyyaafis hedduu takkaan haamilee natu qabdi. Hedduu takkaan baqa akkaan barbaadu sanis harkachuu dhabuu kiyyaaf. Hedduu takkaan gaddee hedduu takkaan haamileen tiyya na cabsuu jirti. Hiriyoota kiyya warra baratee amma na dura jiru hoggaan ifin arku hedduu takka baqa ni sheenaawaa ni gadda. Karoora kiyya garuu ammaan tanaa booda barnoota kiyya deebi'uudha. Barnoota kiyya deebi'ee barachuun barbaada. Akkaan galmaan ga'uun barbaada. Jechuun ammaan tana akkaan barbaadu sanitti osoon arkadde daa'ima kiyya namarra kaayaddee hanga isiin ammata 4-5 geessu barnoota kiyya eegaluun barbaada. Garuu isinis ammaaf ammataa fi baatii 8 keessa jirti. Isis dhiisee barachuun naan taatu ilaa hanga amma 3 yoon taa'e hanga isin amma 3 geessu yoon taa'e san booda namatti goradhee barnoota kiyya deebi'uun barbaada. Dhaggeeffattoota keenya namni jireenya keessatti tokko namarraa lammaffaa jireenya ofiirraa barata jedhama. Shamarreen seenaa ishee nuu qoodde kun amma gaabbiteetti. Jireenya ishee darbeerraa baratteetti. Sammuu fi yaadaanis ititteetti. Kanaaf otoo haalli mijatee fi osoo nama ishee gargaaru argatte barachuufeeti. Rabbi ishee gargaaru carraa gaarii hawwinaaf. Dhaggeeffattoota poppuleeshin miidiyaa seentariin qophaa'ee kan isinii dhiyaatu qophii dhimma keenya jedhu dhaggeeffachaa jirtu. Seenaan ayyaan miira keessa isin galcheera. Mee weelluu eegallee turre kanatti xiqqoo qabbaneeffadhaa. Caaltu qaamni kee furfuree garaan si tullaa'uun sababni isaa maali naa himin dhoysini. Yaa abbaa badiin toota honga dabarte waa beekeetii miti anuma duraa taate har'aata sobaatu qalbii toona hate ijoollummaa matiyyaa na galaafate.